بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. قال شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب في كتابه كشف الشبهات: وأن عبادة الله وحده لا شريك له هي التي ينكرون علينا ويصيحون فيه، كما صاح إخوانهم حيث قالوا: أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب. شيني رحمه الله تعالى مالجأ: وأن عبادة الله وحده لا شريك له، gabbartiin Rabbi gabbaran, gabbartiin Rabbi qofa gabbaran, kan shariinni isaaf hin jirre, Rabbi qofa gabbaruun kan shariinni isaaf hin jirre, هي التي ينكرون علينا, tan nurra didanii, ويصيحون فيه, tan isii keeysatti nutti lallaban, كما صاح إخوانهم, akkuma lallabanitti obboleewwan isaanii, حيث قالوا, yeroo ja'an, أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب. نبي محمد عليه السلام yeroo itti dhufe, قولوا لا إله إلا الله تفلحون, لا إله إلا الله ja'anii milkooytanii, Rabbii tokkicha qofa kophaa gabbaraa, sanama baay'ee kana hin gabbarinaa, ka ibaadaa haqa godhatu Allaha malee hin jiruu je'ee Nabi Muhammad yeroo itti dhufe hin lallabanii jechuudha. Rabbi malee ka ibaadaa haqa godhatu hin jiru, kan kajeelamu hin jiru, owliyaa hin yaammatinaa. Sheekh Huseenii fi Sheekh Hararii fi Sheekh Abaadir, Sheekh Abdalqaadir hundi isaaniitu gabrootan Rabbiiti, ibaadaa haqan godhatanii yoo isaaniin ja'ame ni lallabanii, akkuma warri gartee isaan dura dabre lallaban, kuffaaronni Qureeshii lallaban sanitti jechuudha. وأن عبادة الله وحده, Rabbi qofa kophaa gabbaruun, Rabbi qofa gabbaruun, لا شريك له, shariinni kan isaaf hin taane, هي التي ينكرون علينا, tan nurra didan, ويصيحون فيه, kan nu lallaban, كما صاح إخوانهم, akkuma obboleewwan isaanii mushriktoonni isaan dura dabran lallabanii turanitti, حيث قالوا, yeroo ja'an, أجعل الآلهة إلها واحدا, sila rabbiiwwan hedduu kana tokko qofarraa hambise, إن هذا لشيء عجاب, kuni waan ajaa'ibaatii jedhan jechuudha. Bikka tana irratti Sheeyni رحمه الله تعالى wanni inni nuuf ibsu, kuffaaronni Qureyshiidha. بين له أيضا أن عبادة الله وحده هي التي ينكرونها, tan isaan didan, علينا, nurratti, ويصرخون بها, ta isiidhaaf jecha ta isiidhaaf lallaban, علينا, nurratti, كما فعل ذلك أسلافهم, akkuma dalagan jechuudha warri isaan dura dabran, حين قالوا للرسول صلى الله عليه وسلم, yeroo rasuulaan ja'an, أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب, rabbiiwwan hedduu kana Rabbii tokko qofarraa hambisa, kuni waan ajaa'ibaatii jedhan jechuudha. وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد. Matoonni gurguddaan yeroo Rasuulli صلى الله عليه وسلم gama tawxiidaatti isaan yaame ni deemanii jechuudha Rasuula bira. أن امشوا واصبروا, nu yaasaa jaan, obsaa jabeeffadhaa, على آلهتكم, taabota keessan jabeeffadhaadha. إن هذا لشيء يراد, kuni gartee waan biraatiif booda jira, waan fedhameetu jira, kanatti kana qofa irratti waan oolamuu miti, taabota keessan jabeeffadhaa, taabotuma san gabbaraa jaan jechuudha. Maa sami'naa bihaadaa fil millatil aakhirati in haadhaa illa ikhtilaaq. Hin dhageenye, Rabbi tokko qofa kabaa gabbaraa, Rabbi tokko qofa gabbaraa kan ja'an kana hin dhageenye. Diin irraa booda buufamte tan Nabi Iisaatu inna Allaaha thaalithu thalaatha, Rabbii sadiitu jira ja'an isaanuuhi. Kan Rabbi tokkicha qofaa kana hin dhageenye. In haadhaa illa ikhtilaaq, kuni waan biraatiimi, wahuma gartee if bira uummate, kuni sobaa ja'an jechuudha. Fa'idaa arafta yeroo beeyte, fa'idaa arafta yeroo beeyte, anna haadha alladhii yusammiihi almushrikuuna fi zamaanina, inni anna haadha inni alladhii yusammiihi almushrikiina, mushriktoonni moggaasanii maqaatti baasan, fi zamaaninaa, zamana keenya keessa babbareechanii maqaatti baasan, kabiirul i'tiqaad yookaanu al-i'tiqaad, akka lafzii garii irra jirutti al-i'tiqaad, asirra immoo kan jiru kabiirul i'tiqaad, i'tiqaada guddaa yookaanuu yaada guddaa jedhanii kan gartee maqaatti moggaasan mushrikni yeroo keenyaa kuni, huwa shirku, shirkiidha. Alladhii, shirkiin sanuu, nazala fiihi alqur'aanu, kan Rabbiin waa'ee isii keessatti qur'aana buuse. Waqaatala rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam, rasuulli Rabbii lole, annaasa, ilma namaatiin, alayhi, shirkii san irratti loli. Fa'idaa arafta yeroo beeyte, anna haadha alladhii yusammiihi almushrikiina, inni mushriktoonni moggaasan, fi zamaaninaa, zamana keenya keessatti itti moggaasan maqaa kabiirul i'tiqaadii, i'tiqaada guddaa jedhamee moggaafame kun, isaan itti moggaasan kun, huwa shirku, shirkiidha. Alladhii, shirkiin sanuu, nazala fiihi alqur'aanu, kan isii keessatti Rabbiin qur'aana buuse waa'ee isii keessatti, waqaatala rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam, rasuulli Rabbiitis lole, annaasa, namaan lole, alayhi, shirkii san irratti sanii jechuudha. Fa'alan, beeki, anna shirka, shirkiin, alawwaliina, warra duraa, fa'alan, beeki, anna shirka, shirkiin, alawwaliina, warra duraa, akhaf, irra khafiifa, irra salphaadha, min shirki ahli zamaaninaa, shirkii warra zamana keenyaa kanarra, warra gadaa keenyaa kana shirkii isaanirra, shirkii warra duraatuutu, shirkii warra duraatu irra salphaadha. Bi'amrayni, waa lamaani irra salphaadha. Ahaduhumaa, lameen irraa tokkoon isiidha. Anna lawwaliina, warri duraa, laa yushrikuuna, Rabbitti hin qindeeysan. Walaa yad'uuna almalaayika, malaayikaa hin yaammatan. Wal awliyaa, awliyaa hin yaammatan. Wal awthaan, taabota hin yaammatan. Ma'allaahi, Rabbii waliin. Illaa fi raqaa'ii, bal'oo keessatti malee. Wa amma shidda, ammoo yeroo rakkoodha, fayakhlisuuna lillaahi addu'aa, kadhaa Rabbiifi qulqulleeysan, kamaa qaala ta'aalaa, akka Rabbiin olaanaa ta'e je'etti: wa'idaa massakumu durru, wa'idaa massakumu durru, yeroo rakkoon isin tuuyxe, fil bahari, bahar keessatti, bahara keessatti yeroo rakkoon isin tuuyxe, qilleensi guddaan dhufe, dalla man tad'uuna illaa iyyaahu, isin jalaa baddii wanni isin waammattan isa malee, Allaha malee. Falammaa najjaakum, yeroo isin baraare, ilal barri, kara lafa dirreetti nagahan isin baase, a'radtum, irraa garagaltan. Wakaana al-insaanu, ilmi namaa, kafuuran, akkaan kufrummaa heddummaata. Maal jee? Een fa'alan, beeki, anna shirka awwaliina, shirkii warra duraa, akhaffu, irra khafiifaa, min shirki ahli zamaanina, shirkii zamana keenyarra, shirkii warra zamana keenyarra, bi'amrayni, waa lamaan. Ahaduhumaa, tokkoon isiidha, anna lawwaliina, warri duraa, laa yushrikuuna, Rabbitti hin qindeeysan, walaa yad'uuna almalaa'ika, malaa'ikaa hin yaammatan, wal awliyaa'i, awliyaallee hin yaammatan, wal awthaani, taabota hin yaammatan, ma'allaahi, Rabbii waliin, illaa fi raqaa'ii, yeroo bal'oo malee. Wa amma shiddati, yeroo rakkoodha, fayukhlisuuna lillaahi addu'aa, ibaadaa Rabbiif qulqulleeysan, kamaa qaala ta'aalaa, akka Rabbiin olaanaa ta'e je'etti: wa'idaa massan Wa'idhaa massakumu durru, yeroo rakkoon isin tuuyxe, yeroo rakkattanii dhiphattan, fil bahri, bahriin keessatti, dalla, badde, man tad'uuna, wanni yaammattan, illaa iyyaahu, isa malee. Falammaa najjaakum, Yeroo isin baraaree najaa isin baase, ilal barri, kara lafa dirreetti, a'aradtum, irraa garagaltan. Wakaana al-insaanu, ilmi namaa, kafuura, kaafiraa, kan gartee qananii Rabbii dhoysuu jechuudhatti fedhame jechuudha. Arafta, beeytee jirta, anna shirka haa'ulaa'i a'zamu min shirki alladhiina qaatalahum annabiyyu min jihatayn. Sheeyni kana sitti nuuf ibsuu barbaadu, aayata kana yeroo dubbistee xiinxalte beeytee jirtaa, shirkiin isaan kana irra guddoo ta'uu shirkii warra Rasuulli sallallahu alaihi wasallam loleenii sanirra kara lamaan. Tan duraa, isaan yushrikuuna billaahi fi shiddati warrakaa. Warri amma jiran kun bal'oo fi rakkoo keessattis Rabbitti qindeessan. Yoo abaar dhufe, rakkoon adda addaa yoo dhufte, ziyaaraa sheekaatiin geessini, kanaaf roobni roobuu didee ijaaniitu kara biraa deeman jechuudha. Warri yeroo tana jiran, anna haulaa ilmushrikuuna billaahi, anna haulaa, isaan kun, yushrikuuna billaahi fi shiddati warrakaa, bal'oo fi rakkoo keessattis Rabbitti qindeessanii. وأما أولئك المشركون، مشركتون الذي بعث فيهم رسول الله صلى الله عليه وسلم، مشركتون رسول كيسا إرقم سوني، فإنما يشركون في الرخاء ويخلصون في حال الشدة. Isaan yeroo rakkoo, yeroo bal'oo qofa Rabbitti qindeessanii, yeroo haala jabaa keessa jiran, yeroo rakkoo keessa jiran ammoo ni qulqulleessan. كما قال تعالى, akkuma Rabbiin olaanaa ta'e jeetti aayata dabarsine keessatti nuuf himetti jechuudha. وقوله, ammallee ragaan jecha Rabbii olaanaa ta'eeti. قل jiin أرأيتم, mee naaf odeessa, إن أتاكم, yoo isinitti dhufe, عذاب الله, azaabni Rabbii yoo isinitti dhufe, أو أتتكم الساعة, yookaa'uu qiyaamaa yoo isinitti dhufte, أغير الله تدعون إن كنتم صادقين. Nama Rabbiin tahini kadhattanii yaammattanii yoo kan dhugaa dubbattan taatan, jaa Rabbi سبحانه وتعالى. قل أرأيتكم, mee naaf odeessa, إن أتاكم, yoo isinitti dhufe, عذاب الله, azaabni Rabbi, أو أتتكم الساعة, yookaa'uu qiyaamaa yoo isinitti taate, أغير الله تدعون إن كنتم صادقين. Nama Rabbiin tahin gaafat yaammattan yeroo san, nama Rabbiin tahin kadhattanii yoo kan dhugaa dubbattan taate. بل maal yaammattaniimi, إياه, isuma qofa, تدعون, yaammattan, فيكشف, isinirraa kaasa, ما تدعون إليه, waan isa itti yaammattan san, waan Rabbiin isiif jecha kadhattan san, rakkoo san isin baasa, إن شاء, yoo fedhe. وتنسون, ni dagattanii jechuudha, ما تشركون, waan Rabbitti qindeessitan san ni dagattanii. Yeroo rakkoo san waan itti qindeessitan, waan Rabbitti qindeessitan san, shirkii teessan san hin yaammattanii, Allaha qofa yaammattanii ijaa Rabbi سبحانه وتعالى suuraa An'aam keessatti. Aayanni kun kan nuuf ibsu, وهذه أيضا تدل على أنهم كانوا يشركون في حال الرخاء، وأنهم إذا أتاهم عذاب الله أو أتتهم الساعة فإنهم لا يدعون غير الله كما قال تعالى. Yoo gartee aayanni kun kan irratti nu qaceelchu, akkuma aayata duraanii, isaan yeroo haala bal'aa keessa, haala mijataa keessa jiran, yeroo raahaa keessa jiran qofa Rabbitti qindeessuu isaaniiti. Yoo gartee adaabni Rabbiitti dhufe, ammaa'uu qiyaamaan isaanitti taate, فإنهم لا يدعون غير الله, nama Rabbiin tahin hin yaammatanii, hin kadhatanii ijaa jechuudha. فهم في هذه الحال ينسون ما يشركون ولا يدعون سوى الله. Isaan yeroo rakkoo keessa jiran, yeroo amriin harkaan waliin laaqamte, ni dagatanii jechuudha. Waan duraan Rabbitti qindeessaa turan san, ولا يدعون سوى الله, nama Rabbiin tahin hin yaammatanii. Rabbiin malee waan biraa hin yaammatan yeroo san. Waqawluu ta'aalaa ammallee ragaan jecha Rabbii olaanaa ta'e. Wayizaa massal insaana ilma namaa yeroo tuyxe, durruun rakkoo yeroo tuyxe, dacaa rabbahu Rabbii isaa kadhata. Muniiban ilayhi haara gara isaa deebi'aa ta'een gama Rabbii isaa tawbata jechuudha. Wayizaa massal insaan ilma namaa yeroo tuyxe, durruun rakkoon dacaa rabbahu Rabbii isaa kadhata. Muniiban ilayhi haara gara Rabbii deebi'aa ta'een. Ilaa qawlihi. Qul tamatta'a bikufrika qaliilan innaka min ashaabin naar. Hanga aayata saniitti jedha. Qul tamatta'a bikufrika qaliilan. Qul ji'in tamatta'a qanani'ii bikufrika kufrii teetiin qanani'i. Qaliilan yeroo xiqqoodha jiruun duniyaa tunuu yeroo gabaabduudha. Innaka ati min ashaabin naar warra ibiddaati. وقوله أمالي وقوله تعالى أمالي رجعان جت ربي ولا نتي وإذا غشيهم يرو إسان دبول موج موج بشاني يرو إسان دبول كالذلل دكنا خنتي خنك قادسا دعوا الله مخلصين له الدين ربي ساني خلتني يجودا قل قل ليسني عبادة ربي في قل قل ليسني خداسا يجودا. فمن فهم هذه المسألة نمني مسألة وانتوتا مرة دبا نغنى هبتي التي وضحها الله وانتوتا ربي انه في بسكن في كتابه كتاب ساقيست، وهي أن المشركين مشركتون الذين مشركتون قاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي لولين يدعون الله ربي خلتني ويدعون غير الله نما ربي انتهيني سني خلتن في الرخاء يرو بلودا وأما في الضراء يرو ركودا والشدة يرو تجبات فلا تدعوا فلا تدعو فلا تدعو فلا يدعون فلا يدعون إلا الله وحده لا شريك له ربي قف ملي وان براتكاو هنكرتني وينسون ساداتهم متوت سانيني دقتني. فمن فهم نمني هبتي يجو ليساف قلت هذه المسألة مسألة الراد بتاجر التي وضحها الله قال ربي نفسه في كتابه كتاب ستي وهي لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي لولين. فمن فهم هذه المسألة نمني فهمي يجو هبتي مسألة الرادو بتاجر التي وضحها الله قال ربي نفسه في كتابه كتاب ساقي ستي وهي أن المشركين وهي يسين أن المشركين مشركتون الذي قاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي لولين يدعون الله الله خلة يامة ويدعون غيره نما الله أنتينس نيامة في الرخاء يرو بلودا وأما في الضراء يرو ركودا والشدة يرو ركودا فلا يدعون إلا الله وحده لا شريك له ربي ملي وأنت كوه يامة يجود وينسونني دقة ساداتهم متوت سانين دقة. تبين له الفرق بين الشرك أهل زماننا والشرك الأولين، ولكن أين من يفهم قلبه هذه المسألة فهما راسخا والله المستعان. جاشين ربي سلا سر متى الدباباسين وفي إبسي بين له ربي إبسي جرا الفرق بين الشرك أهل زماننا غراغرما شركي ور زمن كينياتي في والشرك الأولين شركي ور درا، ولكن أين ولكن كان هاجنو أين ما أي سجرا ما يفهم قلبه نمني قلبي نساه بت هذه المسألة مسألاتنا فهما راسخا فهمي جبدو والله المستعان. غرغار ربي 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 تنو غرغار والله المستعان غرغاران كن يا ربي ربي نوها غرغارو. الأمر ثاني أمر لما فادا أن الأولين والردرا يدعونني يا أمة مع الله ربي ولين أناسا مقربين نموت ربي تدياتو تان ور ربي تدياتو تان ور غاريدا Kadhatanii. Anna lawwaliina, warri duraa, yadcuuna, ni yaammatan, ma'a Allaahi, Rabbii waliin, unaasan muqarrabiina cinda Allaahi, warreen Rabbitti dhiyaatoo tahan, immaa anbiyaa yookaan nabiyyoota, wa immaa awliyaa yookaan waliyyoota, wa immaa malaa'ika, ammaa'uu malaa'ikota, ow yad'uuna ashjaaran, yookaa'uu mukkeen karatan, ow ahjaaran, yookaa'uu dhagaaggen, muxiiciina muxiicata Allaahi, kan qaalii Rabbii gootu jechuudha. Mukkeenii fi dhagaaggeen sun leeysat caasiya, mukaa fi dhagaan Rabbii isaanii hin dallansiisanii. Wa ahlu zamaaninaa, warri zamana keenyaa, wa ahlu zamaaninaa, warri zamana keenyaa, yad'uuna, ni yaammatan, ma'a Allaahi, Rabbii waliin, unaasan, namoota, min afsaqinnaasi, kan irra faasiqaa yaammatanii. Walladhiina, isaannan, yad'uunahum, yaammatanii, walladhiina yad'uunahum, isaannan yaammatan, hum alladhiina yaxkuuna anhum alfujuur, warra gartee waan badiirraa haasa'uu fi min azinaa, zinaarra, wassariqaa, hattummaarra, watarki salaati, salaata dhiisuurra, wagayri dhaalika, waan kana malee jira. Waan akkanaa kana haasa'anii warri isaan owliyaadha jedhanii isaan gara isaaniitti gartee achi deebi'anii isaanitti hirkatanii isaanirraa magantaa barbaadan, Rabbitti nu dhiyeeysan jedhanii waarraa eeggatan, ummata Rabbirraa gaafa duraanii garaa murate, warra Rabbirraa fagaate, hariiroon isaanii fi Rabbii isaanii jidduu hin jirre, kan salaatan salaanne, kan zinaa karaa godhate, kan hattummaa karaa godhate, warra akkanaa kana isaan Rabbii gadi gabbaranii jaa warri zamana keenya. Kana jechuun maal jechuudha? Yaani warri suufiyyaadha irra hedduun isaanii maal ja'an? Nuti gartee sadarkaa geenye, sadarkaa gartee sadarkaa yaqiina irra geenye, hajji salaannaa, yeroo yeroodha salaannaa, namni salaata nurraa barbaadu hin jiru. Yeroo saniis asii barrifneeti hajjii dhayne, hajjitti salaannaa, Makka salaannaa jedhan jechuu. Salaatan salaatan. Eenyutu irra faasiqa? Eenyutu nama Rabbi irraa mura irra, nama Rabbi irraa murame, nama salaata Rabbiin salaanne irra jechuudha? الأمر الثاني، إني لما فادا جعلنا الأولين، warri duraa، يدعون، ni yaammatan، مع الله، ربي waliin، أناسا مقربين عند الله، warra Rabbitti dhiyaatoo ta'e yaammatan، إما أنبياء yookaan nabiyyoota، وإما أولياء yookaan waliyyoota، وإما ملائكة، أما هو ملائكة، أو يدعون، yookaan ni yaammatan، أشجارا، mukkeen، أو أحجارا، yookaan dhagaaggeen، مطيعة الله، tan Rabbi qaalii gootu، ليست عاصية، ليست hin taane, dhagaa fi mukkeen، عاصية، tan Rabbii isaanii dallansiiftu hin taane. وأهل زماننا، warri zamana keenya، يدعون، ni yaammatan، مع الله، Rabbii waliin، أناسا، namoota، من أفسق الناس، kan irra faasiqaa, kan irra gartee Rabbi irraa murame, kan akkasiisan yaammatan. والذين، isaanan، يدعونهم، isaan yaammatan sun، هم الذين يحكون عنهم، warra irraa odeysuu fi، الفجور، badirra، من الزنا، zinarra، والسرقة، hattummaarra، وترك الصلاة، صلاة dhiisurra، وغير ذلك، waan kana malee jira. والذين إسانا يعتقدون، والذين إسانا يعتقدون في صلاح، يعتقدون، amanan jechuudha، في صلاح، gaarummaa isaanii، أو الذي لا يعصي، أما هو ربي isaanii dallansiisne، مثل الخشب والحجر، akka مثل الخشب، akka loohaadha، والحجر، akka dhagaadha. Warreen gartee mukaa fi dhagaaggen warra Rabbii isaaniin dallansiisne yaammatu saniitu yaani sirrii miti. Rabbii gaditti waan takka illee uu yaammatuun cibaadaa nama Rabbiin tahiniif, cibaadaa Rabbi qofaatu haqa godhata. Nama Rabbiin tahiniif maysanii kannuun sirrii miti. Warra waan Rabbii isaanii hin dallansiisne, waan macasiyaa hin hojjenne Gabbaru kan akka dhagaadhaa fi mukkeenii gabbaru saniituu yoo shirkii lameen wal bira qabne ahwanuu irra salphaadha. Mimman ya'taqidu mimman ya'taqidu nama amanurra fi man fi man yushaahid nama arkan fisqahuu faasiqummaa isaa arkan wa fasaadahuu Rabbirraa muramuu isaa kan arkan wa yashhadu bihi isaanuu ragaa bahan warra gabbarurra warra dhagaa fi mukkeen gabbaru saniitu irra salphaadha. نكتفي بذلك سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والله أعلم وأحكم.